Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni bifa kana yeroo jedhamu, ati immoo fakkeenyaaf diimaa yoo jaallatte, inni kaan gurraacha jaallata, inni kaan adii jaallata, inni kaan boora jaallata, inni kaan giraacaa jaallata, inni kaan wuma adda addaa jaallata. Beektaa, coloriin kun fakkeenyaaf amma colorii kana yoo fudhatte, eenyutuyyuu uffata gaddaa gurraacha godhee gaafiidhaan? Uummata uffata gaddaatiin gadda gaddu, uummata adiidhaan immoo uffata gammadu eenyuun mataa keenya keessatti hojjete? Maaltu mataa keenya keessatti gaddii mallattoo gurraachi mallattoo gaddaa yoo ta'e, Baniishaangul gisee hundaa taaziyaa ta'a jechuudha. Laa ilaaha illallah. Akkana haasan. Ishii gaa gaddi mallattoo gurraachaa yoo ta'e, uummanni Majangar, uummanni Anyuwaak taaziyaa ta'a jechuudha. Rabbi taaziyaadhaaf jara kalqe jechuudha, qaama jara akkanaa dubbiin. Eenyuun akkana jedhe? Ishi diimaa, colorii uffata diimaa jedha namni. Maal isin Valentineii moo isin tokko moo? Valentineii moo tokko ayyaana tokko kan kabajamtu hin jirtu. Valentineii. Ee, Maalaataayiniidha malee isin. Oiga, Maalaataayinitti sana isa ati diimaadhaan haadha manaa keetii wajjin hin kabajje, inni kaan ikkoo bakkee keessaa bar kuwaasii keessaa ittiin ari'atame bar, diimaan. Ittiin ari'atame bar. Nama ittiin kubbaa miilaa keessaa ari'atamee, tapha keessaa ari'atamee, qayyaasaa yoo jedhamee maqaan itti bahee jedheyyi, ati Maalaataayinii jettee kabajja. Waan namni namaa ka'e kana jala deemuu yeroo hunda, yeroo baay'ee waan ofii ka'atan nama wallaalchifti. Hin ka'attu maata ofii keetii. Fakkeenyaaf maa yoo adii uffadhee abbaa isaa taaziyaa ta'e, maali rakkoonsa? Isumaayyuu immoo taaziyaa maaliif uffata filatte jalqaba? Maaltu ish gurraachumni bar fakkeenyaaf hee gurraachaa'ee waan si gammachiisaa dhaga'i. Asashee caliin haasa'e. Qur'aanni inni irratti barreeffame adiidha. Inni irraa ittiin barreeffame immoo gurraacha. Gurraachi isa qaraamu sanaa bara. Hee gurraachaa'ee dhaga'i kaa. Gurraachi isa qaraamuun kitaaba hunda inni irratti barreeffamu adiidha. Utuuti gurraacha taate hin dhufne bar, adii irratti waa barreeffamee ati qaraamuu hin dandeessu። የሚነበብ ኪታብ በአጠቃላይ ማለት ነው፣ በዚች ዓለም ላይ የሚነበብ ኪታብ በጥቁር የተጻፈ ነው። በነጭ ላይ መጻፉ እሺ፣ ጥቁር የሐዘን ምልክት ነው ያለ ማን ነው? ስለዚህ በኔሻንጉሎች፣ አኝዋክ፣ መዠንገር ለቅሶ ተቀምጧል ልበል፣ እንደዚያ ነው። ጥቁርን የሐዘን ምልክት፣ ነጭን የደስታ ምልክት ያደረገው ማን ነው? Kanaaf gaafattanii beektu jedhan annaa galuu dinnaani. Ani gaalaa keessatti waan camcaraq jedhu kan akkanatti waa badaa keessan beeku. Gurraachi Ka'abaan akka ummata Islaamaatti Ka'abaa bar gurraacha bareeche. Silaa bar Ka'abaan hin bareedu bara tuunuu gurraacha ta'uu baanne, tuunuu jiraachuu baanne. Nuun bareedanii kaani nuun taaziyaa taa'uun dubbii miti. Dubbii miti. Ilaalaa, dubbiin kun alaalamu ofiiti. Abeet irras ilaalamu. በጥቁር ጥቁር የሐዘን ምልክት ነው ብለው፣ ጥቁር ሰው ጥቁርን የሐዘን ምልክት ነው ብሎ ሲለብስ ደግሞ በጣም በጣም ይሰማኛል። የሐዘን ምልክቱን እየኮነንኩ አይደለም፣ ግን ለምንድን ነው የሐዘን ጥቁር የተመረጠው ነው? እኔ እኮ የጥቁር ሕዝብ ነኝ። Ani ummata gurraacha, an nama gurraacha. Maaliifan mallattoo gaddaa ta'an? Maal? Maaliin balleessa? Rabbi yakkee gurraacha na godhee? Moo isa addeessa sana iyyii tolchuudha jedhee addeessa? Utuu ani jiraachuu baadhe Kaabaan hin bareeda. Utuu ani jiraachuu ba'ee namni kitaaba sana achirratti barreesse adii irratti hin barreeffama bara. Adiin hin qaraamu, waraqata duwwaadha jedhama. Adii duwwaadha sila. Tun gurraacha ta'e duwwaadha bara. Duwwaa jedhama. Waraqata duwwaa moo waraqata duwwaa? Ee, barreeffama hin qabu. Barreeffamni immoo adiidha, gurraachaan. Ani inni qara'amu sin isa gurraacha sana. Ilaa obboleetti. Gisee hunda waa'ee keenya si dhibaa naan hin jedhin, waa'een keenya dhiba. Yeroo hunda waa'een keenya dhibuu jechuun waa'een haadhaa na dhibuu jechuudha. Waa'een keenya, obboleetti dhagaye. Kan obboleettiiti immoo waa'een keetii na dhibuu jechuun waan ilmoo kootii na dhibuu jechuudha. Waa'een obboleettii kootii, waa'een haadha manaa kootii, waa'een mammaa kootii na dhibuu jechuudha. Kanaaf waa'ee kee siin malee hin tolluufi. Yoo ati gaarii nuu kennite nammaan, yoo ati hammaatti gaarii hin taanu. Yoo ati fokkifte hin bareennu, yoo ati hin bareedne hin fokkiftu, yoo ati bareedde hin fokkiftu. Kanaaf sitti haajamu. Amma yeroo hadhaa kana keessaa dorgommiin hadha addunyaan ittiin deemaa jirtu dorgommii cosmeticsiiti. Hin dibattaa? Hin kuullattaa? Cosmeticsii faranjiin waan isin nutti hojjette immoo beektaa? Tarii immoo quba qabdaa kan dhageessettaa waan sitti muraa ka'aa jiru kana. Waan cosmeticsiin waggaa 30n dhufu nutti hojjechuudhaa deemaa jiru hadhuma ilaalladhu, an sittin hima. Yookaan immoo argiteetta ta'a. Yoo argiteetta immoo ati of foltee ati of ittiin gootu. Yeroo ammaa kana keessatti cosmeticsii addunyaa cosmeticsii jechuun Tiraamp. Addunyaa Tiraamp jechuudha. Jechuun kosmootiksii kan isaati faabrikaan. Tiraampitu qaba faabrikaa kosmootiksii kana. Jechuun isumaa fi kan wal fakkaatu kana hunda jechuudha. Waan si dhibu bara 30 waggaa 27 booda kosmootiksiin zabanii dhiheenyaa ba'e. Waggaa 27 booda akka jaldeessaa isa kan evolutionii Charles Darwin nuun jedhe sana ilmi namaa jaldeessarraa argame jedhu ofii jaldeessarraa argame ka'e. Maaliif yookaan immoo namni jalde aadamiin mormuudhaaf iyyee dudda rabbiin jara nasakee booyyetti jijjiireennaan achumaan anis biyya guutuun booyyee taasifadhe dhiyaadha yuunivarsiitii keessatti yoo namaan jaldeessarraa dhalatan jette malee fatanaan dabarfattu. Achi keessaan nu dhufanii jechuudha. Waan si dhibu kosmootiksii yeroo ammaa kana keessa inni hadhaa qaati dibatte kuni waggaa 27 28 booddee jismii keetti intini baasaa faara. Inni nama addeessu keessaa kosmootiksiin addaa inni nama addeessu. Yeroo ammaa hin bareeda tasa. Garuu waggaa 27 booddee bifti kan kee intini baasaa rifeensa. Rifeensa akka jaldeessaa, rifeensa akka qamalee, rifeensa akka kan booyyee, rifeensa baasa booddee. Haaddachuu mudatte yeroo ammaa kana keessa Hindiin irra caalaan dubartiin Hindii warri kosmootiksiitti fayyadamanu yeroo ammaa kana keessa fuularraa maashiniidhaan aaddachuuwwan akkana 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 dhufee jira. Atoo eessa jirta? Bara 15 akka lakkoofsa faranjiitti bara 2015 Aljeeriyaan tokko haadha manaa fuudhe bareedduu argee haadha manaa bakka haasa'atee dhaqee fuudhe. Fuudhee innaan galee boromtumuu kosmootiksiin kaleessa irratti argee fuudhee galee boromtumuu gaafa cidha isaa boromtumuu ka'ee firdi beeti. Maal? Haati manaa kootii qayyaranii nutti kennanii isinan kaleessa fuudhe isii kanaa miti isinan argadhe isii kanaa miti jedhee jara sanan kasasni haadha manatti kasase maal jennaani booddee lakki bu'aan isumaa jettee kosmootiksiin naa dibattu isa sanatti deebite isheen isa duri inni barbaadu sanatti achumaan nan shawwadame annamaa inni hin fuudhe amma kosmootiksiin natti heerume qalamii isa dibatamu kana natti heerume ani immoo sila nama see hin fuudhe jedhee firdi beetii geesse dhaabe firdi beetiin suni maal akka inni itti murteesse hin beeku. Ish asuma naannoo keenya kanan sitti naannoo an amma jiraadhu kan. Intalli tokko egaa abbaan cufa sifachi waa qaqqabanii utuu waa diddibattuu lippiistikii foorjidii haa ta'uu lippiistikii bariiraa darbe haa ta'uu booxxaatte yeroo siin booxxaattee kaatu yeroo siin dibattee kaatu lippiistikii yeroo siin dibattee kaatu hidhiisi waan akkana kana wayii irra kaa'e laa'uma akkana akkana wayii amijjoo wayii sii galee darbin amijjoo wayii irra kaa'e rabbiin hidhii fufurdisee garanaan wallaahi jidduu kana niqaaba hidhatte maali mucaan abaluu kuni aqiidaanuma iyyuu bareechisee barteettiire sinoo niqaaba hidhatte jennaan maali niqaaba hidhatte hidhiitu ta'e jennaanii niqaabicha sanaan rabbi satareeyyuu mee calluma hidhii niqaabichumaan iyyuu fasatartu niqaabni fatanaa ummataatiin siif ba'e malee niqaabni isati kosmootiksiidhaan dhasquudhaa ba'e hin taane garuu dhagaa yeroo hidhatteetti ammoo obboleettii koo gabaa kamiin jirtu yaa haadha namaa yaa haadha ilmaanii gabaa kamiin jirtu kosmootiksiin irra sii ba'ee sirratti hojjetaa jira. Bari inni kosmootiksiidhaan ati bareeddu kunis hammami garuu saayikooloojii dhiiraa keessatti jirtaa dhuguma ofitti ilaali kosmootiksiin hadhaawwanni siin namatti hojjetaa jirra jiru yookaan inni nama addeessa jedhamee jalqabame waggaa 27 26 8 booddee rifeensa sana rifeensa illeessa taasisu. Inni lippiistikiin inni foorjidiin ekspaayirii ta'e immoo isa hidhii see teessu. Maayoo amma jirri keenya hojii kosmootiksii kanaan as hin geenye bareedduudhumatu immoo du'anii duniyaarraa galanii yokkuma sana oodee du'anii gargar ga'an maal qabaa inni nama foorjidii waa hunda ofitti laxxafanii gara kanaan laxxafanii asii laxxafatanii eenyuun eenyutu fakkeessuuf eenyuun shawwaduuf eenyu namni jaarraa 21ffaa keessa jirru wajjin jirra hin beeka dhiirri inni asirratti shawwadaa jirtu sana dhiirri waan asittiin shawwadaa jirtu sana akka gaariitti beeka kana innaan of ilaaluun bareedudha. Tokko biyya faranjiinuma kana keessaa Maayikil Jaaksen nu taate. Maayikil Jaaksen jechuun gaafa gurraachaa bareedaa isaatii gurraachummaan isaarraa bareedaa gurraachaa maasaa namni hin beekaa addunyaan hin beekaa dhaqee fuula isaa foorjidii gogaatti laxxafatee qaddoo xigganaa minaamin jennaan amma hin tolfama funyaan hin tolfama armiyoo intini jedhe akkana waa daluu isaa jira kan inni tolfamu kan waan asirratti maqaa dha'uu hin taane danuu isaa jira. Yeroo ammaa kana keessa immoo. Zabana dhiyeenyaa kana immoo sarjeriidhaan bareedama. Yoo fokkiftuun dhalatte sarjeriidhaan qalamee fuulli isaa tolfamee ijji kophaatti maaloo godhamee fuulli funyaan diin hundi qaamni kun hundi hin hojjetama akkuma jirutti sarjeriidhaan hojjetama yeroo ammaa kana keessa. Abboo faranjiin tokko dhiyeenya kana maal taate jedhanii yeroo isiin yeroo inni ilmoo da'ee ilmoo dhaqee fuudhe inni fuudhe bareedaa namaati. Fuudhe eega fuudhee ka'e immoo akkam abbaa isaa ta'ee ilmoo dhaluun hin hafu yeroo inni ilmoo dhabu mucaan gurraacha ciicinoo waa tokko iddeen qaban hin jirre gurraachaa bakka kana bakka gurraachaa gurraachatti iyyuu immoo jara kukkuyyuu saaraa biraa gal jedhee gaggabaabaan tokko jirani gurraacha ta'a guddaa lafarra akka kana lafarra gugurraacha nuuf funyaan jaraase babbareeduudhuma maqaa rabbiin wanni rabbiin uume hundi isaa bareedaa duwwaadha beekaa gala. Uumameera namichi immoo bareeda jaallata bareeda fuudhe sila sarjarii fuudhe bara. Booddee mucaa deesse namicha dhiiftee of deesse of yeroo dhalatu mucaan gurraacha eddeen qaban hin jiru. Ammoo lammaffaa dhalate gurra lammaffaanis akkasan eddeen qabanu dhabame. Ahaa qorannaa gaggeessee maatii si bira yeroo inni dhaqee ga'u maatiin hundi akkasana. Atoo eessaa baate gaa'enna qalameetii chalchamee dhufee. Inni rabbi immoo asilii sii kenne malee isatti qalamtee miti inni itti kennu isa ofii tolche sana sii kenna. Wanni addunyaan kun ittiin wal shawwadaa hin jirre laa namni ammallee bii humni keenya ammallee isa sarjarii funyaan qalanii hidhii qalanii hidda qalanii waa qaqqalanu kana ammallee as hin geenye birrii wajjiniin isin dhufaanni. Birrii wajjiniin isin dhufa laakiin egaa qaamni kun amaanaadha ijji amaanaadha gurri amaanaadha bareenna amaanaadha bifti amaanaadha wanni cufti amaanaadha amaanaan immoo tikfamee abbaatti deebi'u taajuma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salaam warahmatullahi.